Jirra jirtu fayyaa keessanii nagaadha'i baga nagaa fayyaa taatanii hordoftoota kabajamtoota keenya nu nagaa keenya galata waaqayyoo jirtu isiniin jecha egaa sumarraan har'a nyaata kana qopheeffanne garummoo karaa maksasiititti jechuudha. Maksasiisa jedhamu san hin beektu isa sanidha jechuudha kan nu qopheeffanne. Haala ittiin qopheesse garuu isinitti argisiisuu dhabuu kootii fi dhiifama guddaa isiniin jecha. Egaa sumarraan immoo maal akka ta'e nyaanni kun maqaa isaa nu himtu jechuudha. Nyaanni kun baay'ee mi'aawaa bareedaadha. Nyaata yeroo hunda yoo nyaatan nama hin nuffisiisne jedhan. Ani garuu erga galee amma nyaadhe jechuudha. Amma nyaadhe nyaata kana amma nyaadhe. Nyaanni kun akka naannoo keenyatti nyaata gannaa jedhamuun beekama. Nuti nyaata gannaa keenya hojjetanne kinoo haala kanaanii nyaachuuf yeroo qopheeffannu ni hordoftoonni keenya hoo nyaata kana maal jedhu kan jedhu viidiyoo isinii waraabee isiniin jedha. Kana fakkaataa mee isin akkam jirtu fayyuma nagumaa illee nagaallee isin gaafachuu fi akkamii viidiyoon keenya isinitti tolaa jira. Isinitti tolaa jira moo isinitti tolaa hin jiru? Yoo isinitti tole laayikii sheerii akkasumallee koomentii babbareedaa nu biraa hin hambisinaa isiniin jenna. Akkasumas immoo gaafii yoo qabaattan gaafii garagaraa gaafii hamma waan barbaadan waan biyya keessa jiru ta'ee waa bitachuu barbaadan ta'ee waan barbaadan gaafachuu hin dandeessu. Gaafachuu qofatu gahaadha jechuudha. Kanaaf immoo koomentiin keenya sa'aatii 24 banaadha. Akkasumas immoo lakkoofsi bilbilaa keenyallee imo waasappii telegiraamiin yeroo hundaa banaadha isiniin jechuu fi nu argachuu dandeessu. Achirraanis lakkoofsi keenyaas YouTube irrattis yeroo baay'ee maxxansee jira. Kana fakkaataa gaafii barbaadan nu gaafadha. Akkasumas immoo maal irratti akka isin hojjetnu yoo barbaadanis koomentii barreessaa isiniif hojjenna. Waan takallee nu hin nuffisiisu waan nu hin nuffisiisne isiniif hojjenna jechuudha. Kanaafuu waan barbaadan yoo gaafattan gaafiin keessan isinii deebi'a. Warroonni keessan na dubbistanii tanaan dura gaafii na gaafattanii isinii deebisin injira natti fakkaatu. Warroonni isinii deebises akkuma isinii deebisetti warroonni isinii hin deebisne immoo soorii isiniin jechaa irra deebitanii na yaadachiisu hin dagatinaa isiniin jedha. Kana fakkaataa isiniin jedha. Viidiyoon keenya yoo isinitti tole sitti toluu baates chaanaaliin keenya yeroo hunda koomentiin isaa banaadha. Barreessuu waan barbaadan yaada qabdan qeeqa qabdan nuuf barreessuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akkasumas sheerii godhaan jirtanii laayikii godhaan jirtanii uummata maal taatanii maaloo kun gatii nama kaffalchiisa maqaa isaatiin yaa uummata kun gatii isiniin kaffalchiisu sheer godhaayi. Asumaan immoo nan dagadhe koottaa nyaadha. Koottaa haa nyaannu qopheeffanne nyaachaa jirraayyuu. Koottaa qopheeffanne nyaachaa jirraa isiniin jenna. Yaa nyaannu nyaachuudhaafi nyaanne kaanee jirrammoo isinii hambisne koottaa hin nyaanna waliin nyaanna isiniin jenna. Kana fakkaataa hordoftoota keenya viidiyoo biraatiinis immoo walitti deddeebina jechuudha. Viidiyoo ajaa'ibsiisoo piraankii haa ta'u mudannoo haa ta'u waan kofalchiisoo haa ta'u walitti deddeebine kan viidiyoo hojjennee isin nu daawwattan ta'a. Amma Ramadaan illee bahaa jira. San hundallee biizii miti isiniin jechuu barbaade tananii hojiin arabaa garuu hin dhumatu. Ayyaana ta'uu baatee hojiin isaanii waan dhumatu miti jechuudha. Kanaafuu isin immoo salphisaatu laalaa of hin cinqinaa of hin dhiphisinaa isiniin jecha. Akkasumatti immoo maallaqa keessanis qabachaa nama erguu
warroonni in argitu jechuudha miidiyaa irratti namoonni hedduun bu'aa akka jiranii keessattuu jechuudha miidiyaa TikTok irra warreen ooltanii jechuudha achirra warreen deemtan odeeffannoo gara hin dhabda waan ta'eef of eeggadhaa isin jechuun asumaan dhaamsa obbolummaati. Kana fakkaata kinu abbaan miliyoonii fi miliyoonii ana nagatanii nyaachaa jiru. Ana nagatanii nyaachaa jiran kaameramaan isaaniiti. Isaan immoo nagatanii nyaachaa jiru. Maal jettu amma kana isin? Wanni isin jettan jira yaada qabdan. Mee ani amma obboleettiin keessan kun garaa yoo isin nyaadhu maal jettuun abbaa miliyooniitiin? Abbaa miliyooniitiin maal jettuun hime? Yoon garaa isin nyaadhu kana maal jettu immoo baga si dhiisee nyaate. Baga si dhiisee nyaatellee naan jechuun keessan immoo olaan hin qabu jechuudha. Baga si dhiisanii nyaatanii baga nyaatanii ati maaliif viidiyoo isaan waraabda hin du'uure warri jettanis jiraachuu dandeessu. Kana fakkaata hordoftoota keenya anis kinoo dhufeen jira jechuudha amma nyaachuu fi